Sharaf maali? Kan sharafame rabbi isaa sharafu kana. Ati dubbii kana akkamitti laafiftee mee anatti jabduu taate bari sitti laaftuu taate malee. Ispoortii takkatti hime saniin nama dhooyta. Maali? Maali koo inni akkuma duraan sanii ammallee hin dalagatu. Eessa keessa? Dhufaan jiraa? Dafi kootu kan maal taa'ee mana taa'ee si eegaa jira bara. Dafi dafi amma kootu. Ayyee ayyee. Amma mana taa'ee si eegaa. Qaxxaan tana yoo maallaqa fiddee dhufuu baannaan bultiidhuma jedhan kanatu hin jiru shakkamni. Itti wallaalla malee. Maadhaan horoo hin taane aboo kana walitti qabdee kan naa deemtu wayi. Jiruu kana hin taane jiruu intala kana wajjin mucattiidhuma kana akkuma ishii godhamu beeku. Kanaama galgala shaayuma dhabdamu jiram tokko hin jiru ishii bira maallaqa bakka ishiin walitti qabdu qabdumaan beeka. Gubadhe gubadhe gubadhe. Akka waan isheen fiddee itti ilaala malee maallaqa sana yoo fiddee dhufuu baatte. السلام عليكم يا حياتي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hayaatiin eessa jirti miti? Maal taateree? Laaqana hin nyaanne? Kan laaqanaa dhiisiti. Maallaqa fiddee? Maallaqa maaliin fida boo maallaqa irraas na dhorkatanii. Na dhorkatanii? Maalittiin beeka maallaqa na dhorkatanii jiranii aarsanii uume. Naan kennine? Na aarsanii maal si aarsan ree? Ana aarsan malee. Illoltuuni meeshaa isaanii hin caccabsitu? Ati ka ajaa'ibaatu meeshaa isaanii caccabsitu maaliifin meeshaa isaanii caccabsa boo? Akkam jettaa qoy maal akkam haasofta qoy? Akkas taanaan situ achitti maallaqa walitti qabataa jira jechuudha. Amma si beekeera amma waan hojii kee si beekeera amma achitti walitti qabataa jirta maatii keetiif erguudhaaf. Hay ati akkamii yaadda? Akkamii yaaddaa? Akkas taanaan waanuma tokko waliin jiru kana booda waanuma takkaa hin jiru. Maaltu hin jirre? Maaltu hin jirre? Bultiidhuma baanaan kana bultiidhuma kanatu hin jirre. Hay ati maallaqaaf na jaalatta moo bultiif na jaalatta? Jaalala. Qarshii achitti walitti qabattee dhuftee asitti jaalala naan jetta bultii naan jetta hin jirtu maali? Akkas taanaan dhiisi haa. Firaa dhiisi haa akkas taanaan. Dhiisi akkam jetta qoy akkam si godhu? Dhiira biraa abdatte natti fakkaata beenu akkuma barte beenu gaachuma dhayite isuma bira deemiti isuma bira deemi beenu. Hay sa kuni maal jaa keessa kukuttee hoo amma haa dhiira biraa qabda naan jetta? Hay keessa kuttee amma. Sumaa lafaa wal natti kaate akkam ta'uuf mee? Mee akkam ta'uu barbaadde? Jarri yeroo jira. Hay ani booda si himee si wajjin hin jiraadhu si wajjin hin jiraadhu. Khalaas. Ati waan murteessattee qabda. Nagaan qabdu sila. Assalaamu alaikum. Fayyaa nagaan qaba. Salaamtaan nagaa isa diriiroo. Assalaamu alaikum. Sharafoo Kana. Waalaikum assalaam. Abdiisa. Maali boo? Ani gurri na caqacaqaa ol taa bar obseetiin taa'u jira bar obsee. Maali maaltu isinif gale? Takka. Itti seente jechuun obsee taa'u jira bara. Nagaa Taanee ofirraa obboleettiiti. Maaliif Karaa hatillee mee obsi. Maaliif Obsa fikkadhii. Aboo dadhabbii. Jiruu natti hadheesse jiruu natti hadheesse maali? Dhageeffadhu kaa obboleettiiti. Wayi. Abboo na dhiisi na dhiisi na wareersee bara. Hayi maal taate? Maallaqa Obboleettiiti gattaa mee ofirraa dubbii ana. Jiruu natti hadheesse. Ofirraa gattaa ana dubbii isinii ilaala. Gattaa mee achirra. Obsa fikkadhiis obboleettiiti maal taate? Jiruu tanaa'u. Sharaf. Maali boo? Maali wanni akkanaa hoo? Dhiirtii sumaa jira. Abdii isaa waanuma ishiin barbaaddu wallaalee bare. Na dhibee. An maalin sirraa barbaada boo? Maali isin nama kabajanii kabajni hin jiru mana keessan. Maali sharaf? Dalagaa kana sirraan eeggamu maali? Maali akkanaa manni kee? Kun sharaf maali? Kan sharafame rabbi isaa sharafu kana. Duraanii bara. Amma nama karra na arrabsita. Akkam godhatti qoy mucattiin. Namnumti aboo wallaalee ni agarra. Aboo kabaja aboo kabaja. Aboo obsa gadhiisi gaatillee sharaf. Isaa kabajaan. Atillee obboleettiiti waan isin jedhu dhageeffadhu kaa. Ani dadhabe dadhabe. Maal ani ilma namaati moo akkam ta'e isin jidduu jiru? Kalaas dhageeffadhu kaa waan isin jedhu. Mee isuma ussisiisi mee isumaan us jayin mee. Aboo sharaf bultii diiguun sirraa eeggama. Wanni akkanaa sirraan eeggamu sharaf kiyya. Amma ati waan na dhageessa. Anaafati amma saayibaa miti. Intala namaati siin kabajamuu qabdi. Ati ilaal waan as siimu jira kophaa keennatti. Maali boo nama dhagahu inni nama Ati dhagahu. obsime obsuuf gadhiisi. La ani Obsuuf gadhiisi. Ati amma nu yaasime Bari bee. bakka takka deemneeti bakka takka deemnee. Abdiisa. Obsu jira. Bari ani waan tokko bartee sirriitti haalaan nin beeka garuu haala bultii nin beeka. Mucattii dhumatu akka waan sammuu hin qabne godhatte ati hin beektu bara. Akkasillee hin jedhin kan namni sammuu dhabe hin jiru namuu sammuumaa dhalata. Akkana na godha maallaqa maallaqa. Amma keessa kukkutu jirta ati obsime obboleettiiti anaatu isin jidduu laala waan hundaa'u ati obboleessa kee laal saayiba kee. Mee maal godhi naan jetta mee anaan maal godhi jetta mee mee maal godhi kola waan si biratti waan jettu dhageessaa miti ati. Yoon ol seene yoon gabbee. Qoorsi akkamiin naan jetta Maallaqa qoosee maallaqa. bara. Dhageeffadhu obboleettiiti khalaas obsoo fi gadhiisi. Maallaqa wal amantii ilmoon namaan. Mee nama. Ani isin jidduu jira obsee. Mee namicha Kana kana booda gaafadhu mee. kana booda wanni isin Ugaan ol seene maallaqa ugaan gabbee maal naa bilbilee maallaqa sii kennanii maallaqa maallaqa jeen nama raachee. Ila waan ishiin haasoftu. Nama raachee. Anu waanuma maallaqa ila. Aboo dhagaa wayi nama isin kan jidduu jiru kun waanuma maali? maallaqa malee waa biraa haasoftu. Khalaas khalaas dhagee. Maallaqa naan jettu kun. Obboleessa kee dhageeffadhu khalaal. Ammaal godha maallaqa Shayxaan maal ofirraa godha. toobadhu mee. Waan Ofirraa mana toobadhu. isin jechuu jira. Ati Waan sirra. Ila waan ishiin haasoftu. Awoo shayxaan akkam isin jidduu Amma maallaqa afaan ishii fuudhe. Obboleettiiti sharaf mee oggu takka a'uuzu billahi mina shayxaan rajiim jedha ofirraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شيطان سرت هاجل وابوخن نمراتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسومت واغلو كم Sharaf na dhagaye amma dubbii tana manatti haasa'uu hin dandeenyu. Anaatu ala hojii deemneeti waa hundaa si tasgabbeessa nu yaasimee karaa alaa. Kai mee kai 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 kai. ساباس نراباس أغرتانتي أتشوتي نراباس Walitti hin dhaadatin afaan manuu. ديم نرا Bayya aboo gadi bayya. جني سينا ديم Aboo atis gadi. Dhageessaa miti. Mana kanatti yeroon deemu mana kanatti akkas hin agarre. وي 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 ست Mana kanatti akkas hin agarre. أنو ست سن إيجو ما نتاعي Obboleettiitii na dhageessa. Ati intala dhalaatiini mana keetii gadi hin bahin inni gara fedhe haa deemu. Na dhageesse? Ayyee dhageetti. Waan asiin jiru dirqama na dhaguu qabdu. Dhalaan takka sossobuu feetii dirqama laa kunuunsuu feetii. Ani waan siin jedhu hundaa na dhageesse. Waan siin galle jira bara. Yaa naa siin jedhu. Maal seete hanga namni tokko sossobu sossobeen jira. Bakka amma keessa kutte bakka ni darbe yoo amma obsee dadhabe amma. Sharaf na dhageessa. Rakkoo hanganaan isin geessitan. Otoo na himtee irra gaariidha. Mee naaf himi. Allatti mittabar waanuma siin waanuma na dhuskitu kana wallaale bas waanuma kana. Maal si dhoshiti mee naaf himi. Yaa Abdiisa amaluma ishii wallaale ani bakka waanuma kana amala ishii wallaale akkam godhume. Mee wallarra wal dhabdan addanaa baasinaaf hin galle. Dhageessa yeroon kun bartee akirshaar dhuma baatiiti. Sanarraan bakka waanumaan jedhe kana guutumaan guututti guutu. Hadda immoo baatiin kun baatii dhumaati waan ta'eef waan an jedhe sana fiduurumaa walitti dee'uu akkam godhare. Ahaa. Sanii dubbiin. Sana malee dubbiin maaltu jira jettee taati. Amma naa galte dubbiin santaanaan laaftuudha dubbiin. Ati dubbii kana akkamitti laaffifte mee anatti jabduu taate bari sitti laaftu taate malee. Na dhageessa saaba kiyya. Biizinasa beetaami mallaqa keenaa jara laal. Killeen beetaami killee hoggaa asii walitti qabde cabsuu hin dandeessu. Hoggaa jara kanaan qabde ni cabsu. Jarri akkasii. Laal kunuunsuu beeti laal qaqqabu. Siigalee amma qaqqabi jara akkasitti. Amma qabinaan jechaa jirta jechuudha amma. Duuba hoo wanti tokko siin galuu si qofa hoggaa si himan. As jedhi kaa gurrattiin si hima. Gurratti si himanaan jetta. Wayi duudaa ta'e amma gurratti kan naa himtatti qoy. Si bira taa'aa jira amti natti himime. Saaba kiyya dhageessa siitiin hima. Achi bar. Dhalaa biratti bar qarshiin jedhanii maallaqan gaafatanii dhalaa. Laal sossobi kaa akkatti jiraachiftu hin beektu dhalaa kunuunsi. Ofirraa. Akkasitti amma jechuudha. Amma bar baay'ee amma mucayyu kana yoo namni akka kiyyaa ofitti qabee eenyu ta'e ni jira ee guyyaa dha. Dubbii siin galtu moo ijoollee. Ati nama tamaaree ta'e kaa sammuun fayyadame obboleessa kiyya laal. Dhalaan qaqqabuu feeti laal. Kunuunsu. Otoo mataa kee gubbaa teesse miyyoon loliin anaaf siin jedhe. Hidha dubbii. Jettee. Hello, Fish. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو ما بدك كنتي؟ ما لنا انت سا؟ نمان ده. أين يدور تسلا؟ شي. Ispoortii takkatti si hime saniin nama dhooyta. Maaliif icciitii keenya nu jalaa baafte? Icciitii guddoo san. Amma kana booda maaliin fayyadamte? Isaan jira. Bakkuma waliin beeynu san kaa bakka dura teenyu saniin jira. Achuman nakkootta. Hayyee dafii kootu achittiin si eega. Saibu. Habibi. Akkamitti? Maali ati waan khayrii sii miti maali inni haasoo akkas akkasii naan jettu kana. Maaliif hin baradhe yooniin namaan duubaadheen. Boo mucaan edaan tana laal. Way hirriiba na dhoorkee hunoo olluma gallaa mire. Way maal jeetiin siima galgala heetuma jaartiin tumu seeta. Boo jaartii tana dhiisi michoo tana dhiisi hin jenne ni dide. Hin dinne haaluma ogummaan gabboonee kee beekadhu. Takkittumaan akka deebi laal dhiigee funyaanii. Atis moo? Ay duuboo atoo maali nama tumtee saayida. Way na dhageeffadhu ba. Ayyee. Ni beektaa mucaa ollaa keenyaa sana. Sharaf moo? Sharaf. Yaa wasanii. Sharafeetiin dhufeeta. Maali wal loltaniini? Maaliin wal lola boo? Jaartii marraa gaddaa yaboo ganamaa galgala kadhadheetiin dadhabeeta jaartii tumuu adabachiisee biraa dhufe waa hundaatti mee kana booda jaartii bira geesse taanaan asiinii miti asiinii si qaladhee biraa. Sharaf immoo. Maal kuni jaartiin noo jaartiidha? Hoo kaa beektu ree amala isaanii. Amala isaa sana. Maali koo inni akkuma duraan sanii ammallee hin dalagatu? Na dhiisi kaaboo. Bar waa hundaatti meetiin aboo kana booda jaartii kana harkaan qabatti taanaan as biyya kana keessa taa'u miti. Biyya biraatti ittiin si jala baafadhee si ajjeese jedhee aboo sodaatee kara biraa kutee naf fakkaatee. Ha? Kara biraa kutee? Dilanuma si sodaatee tumamu? Dhiisi kaa dalagaati ani beeytaami akkasittiin aboo laal ussisiisee akka inni kana booda dubbanne. Awoo hoo seeni boo namaaf taa barate laayik. Kaa'imee amma nu yaasi waa bibbitannee gara mana kiyyaa deemna ofirra. Mana kee deena? Nu yaasi. Mucaa akkasitti dhiigila fashi irraa godhee maal jeetii sii magaa mucaa nama booda na kabajaa'u ganda sun keessattuu na kabajaa'u. Kabajaa ta'e kam? Kabajaa laaftuu. Mana eegaan dhufin gaa dureetiin jira. Mana ta'e manni dubbii gidduuf. Tuqeetiin jira, tumeetiin jira, maali naan hin jenneeti. Aboo walleenuu kun yaa ulee quufuu dadhabeeti. Boo! Aboo akkami kun? Boo bari hawla! Aboo ulaa bari yaddisi dhorkina. Jaartii kiyyarraa maal qabdu isin? Deemaa narraa. Qoy maal barbaadan ulaa kiyyarra maal feetan maal barbaadan? Jaartii kiyya maal barbaadan jaartii kiyyarra jaartii kiyya tumaa jiraamni deema be waa tokko deema narra. Aboo jaartii isaati maaltu nuun gahu yaa gara manaa deemu. Akkana deemu. Nuwaasi gaa maaltu naan kennu jaartii maaltu naan kennu. Awwa ulaa maal bantee haati boo ati obboleettii dhalaa fi wajjin dhalannee qoy. Boo ani obboleettii dhalaa fi wajjin dhaladhee hin danda'u akkama kanan. Hai boo namana. Maal barbaadan waasi? Ulaa kana ni cabsina moo ni bantaa maati ulaa kana. Deema deema jaartii kiyyarraa maal Dhiisi. barbaadan? Boo ati maali obboleettii dhalaa fi wajjin dhalanneeti? Maal barbaadan jaartii kiyyarra maal feetan? Boo jaartii dhalaa fi wajjin dhalanne akkamitti ulaatti cufattee itti tumtate? Maal itti galchu maal si yaaman? Sharash nama akka yoo kun. Akkamitti inni intala dhalaatu wajjin dhalanne inni akkamitti ulaatti cufattee itti tumtate? Awwa achirraa qabi baasa awwa achi. Awwa nurraa osoo ati yaaddu obboleettii wajjin dhalanne. Boo mucaan kun nama. Gad baasi narraa. Gabbai gabbai. Sharaf sharaf amma dhaabbachuu deemi laa. Obboleettii dhalaa gabbai bee. Jiraachuu hin feetu. Aboo eebbamee jiraachuu. Maal? Aboo dubbisa maal walitti ati laa dhaabbachuu diddaniimi amma kana booda laa dubbii diddaniimi maanguddoo isinii waama laa. Akkam dhufee manatti na dammaru. Laa maanguddoo isinii waama khalaas. Maal isin Akka anyuftan isin godha kana booda. Maal? Maanguddoo isinii yaama.